caaltu maalis godhe maalin balleessina akkas calistee barristeef. Ifa marabra. Namni waas dubbate jira hojiraati nan nusni natti migaru. Lakki. Namni wanta kunatti dubbate iyyuu jiru rabbirra. Maal barristee dhuftee na jibbite moo? Rabbirra garaa maali nan si jibba. Baadiyyaa kana keessatti bare magaalaa guddaa sana keessa jiraachuu waan na sodaachiseefan baqadhee dhufe rabbirra. Kanaaf ahabadus haa tolus asuma jiraachuun filadheera. Caaltu qoosfan dhufee miti bar. Qophaa'e surraa faabira bullee bursu biikaanee ol baana. Kunillee waan ta'u natti hin fakkaatu. Aduun isinitti dheeraam deemaa maaloo. Ani wantaan sitti dhiisee deemsitti fakkaata. Beek caaltu. Kan laphee keesseeru laphee koo keessee isin dhabamu. Barumsa koo isaa fi yeroon xumuradhee deebi'ee waliin jiraan. Hammasitti immoo mana sii kireessee yookiin immoo maatii koo bira taa'uu dandeessa. Dhageessaa. Dubbiin kun maatii kootiifis ta'ee mucaa kootiif salphina. Kanaafuu akka dhuftetti afaan kee qabadhuti bayi deemi. Mucaa garuu asitti dhiistee deemta. Caaltu. Na deebisi malee. Kanuma deebiin koo. Deebiin kee kanaa caaltu. Eeyyee. Carraa mucaa kana sagara fuulduratti yaaddeettaa garuu. Maalan godhaa surraa? Carraa isheeti. Biqiltuu cooba jalatti biqilti. Maalan godha itteetti surraa? Cooba ishee yoo raamran egaa akka isheen akka gaariitti guddattu beeki. Rabbirraa. Keessa koo rabbirraan jira. Rabbirraan immoo mucaa koof ni gadda. Maaltu beeka? Isheenis borna komatti ta'a. Hodhu rabbirraa. Haadhas abbaas ta'e guddisa. Kan lafarratti sitti kenne waaqa irratti si harkaa fudhadha. Wabiin keenya suurraaf rabbidha. Hodhu rabbirraa. Caaltu. Kanas naan jette kanaaf faadaan siiseen. Maaloo gargaran bayinaati kottu waliin galla. An egaa dhimma sagaagaltu ganda sooruuf hin qabuti bayinarraa. Bayinarraa. Lakki. Inta rabbirraa. Osoo jaarsa kee wajjin taa'inaa sen deebi'ee deefumaan kaasuma. Inni yoom gattaa itteetu konkolaachisaa ta'uun bubbee ta'udha kan hin qabamne. Carraa akkamiitu akka isatti naqabe ani hin beeku garuu. Ani akka namoonni garuu konkolaachisaa jechuun beelaaf dheebuun odoo isa noowwin. Tabbii fallayyaan odoo isa mo'an. Isa beela'eef manaan. Isa daariif uffata. Haadhaaf mucaa. Mucaa abbaa faadhaan kan ga'u goota lammiiti. Kanaaf abbaa mana akkasii argachuu keef boonuu qabda. Innoo soo kana dhagaye. Dhaga'uu maal isa barbaachisa? Hojii isaa guyyaa guyyaatiin. Kun jiru maaliiti? Lubbuu ofii gurguranii jiraachuu. Jettee arme. Maalan godhare? Lafa inni jirutti rabbisaa eegu malee waan hin jedhu qabu. Odoo dubbannu burganama deemuun koonaaf. Ees? Honaa danda'ame haadha mucaa kanaas fideen dhufa.
Hunda caalaa mucaa kanaaf ni barbaachifti. Nu maaltu nu dhibe? Tole sii jennaan fedhii kottu. Ijoollee sabattumi. Akaakaa faana bashannanaa dhabe. Akaakaan kee horee attam ta'an? Mana ciisaa jiru. Hin ciisani? Aduun collibse garbittii koo. Hawa. Oo. Hawa eenyuti? Fayyaara. Fayyaraa eenyu? Abdiisaa. Abdiisaa eenyu? Kitila. Kitilaa eenyu? Yaadata. Yaadataa eenyu? Hirphaa. Hirphaa eenyu? Gorree. Gorree eenyu? Sargoo. Sargoo eenyu? Dooyyoo. Dooyyoo eenyu? Jaartee. Jaartii eenyu? Haluu. Haluu eenyu? Daaragooti. Daaragooti eenyu? Akaakoo. Akaakoo eenyu? Dooroo. Dooroo eenyu? Gabeennaa. Gabinya eenyu? Horroo. Horroo eenyu? Jaawwii. Jaawwii eenyu? Macha. Macaa eenyu? Booranaa. Booranaa eenyu? Oromoo. Ati hoo? Ani siluu Oromoo. Hawan. Sirba dandeessaa? Naa sirbitaame. Baala geeshee baala laaddu maala geessee maafna yaaddu qanyiti jabbii buffee daalacha asiki zarbii shagge fuudhee dhaabatta qanyiti jabbii buffee daalacha asiki zarbii shagge fuudhee dhaabatta. Bala mattooti immoo. Balaan jira. Maal barbaadde? Rabbirraa barbaadee fuula jira laata? Rabbirraan hin jiru. Seenuu danda'a? Seeni. Seeni kottu. Maal jedhufte? Caakuu ilaaluun dhufe. Rabbirraan yeroo barbaadde kottu ilaalnaan jedheera. Eessatti ilaaltare? Innoo fudhatee Ameerikaa deemeera. Yoom garuu? Inni yoomiyyuu haa ta'u. Mucaa koo sakkaalteeluudhaaf yaaliin ati goote si jalaa fashalaa'eera. Amma ka'ii bayi. Anillee isa sakkaaluuf yaalii ani godhe tokkoyyuu jiru. Haati filmi garuu adda adda. Arraba keessa irratti ulfaatu garuu. Honnarraa baskan. Bayi. Bamma. Giifti fuuldura dhaabatte deebii kennita. Bayin siin. Arrabas. Bayi ko. Maal. Bobbo. Bayin siin. Tollo. Oo. Niitiin kun lammata yoo dhufte dallaa kan akkan seensisu. Tole seensisu waan tokko seensisu. Eeyyee. Seensisu. Tollo. Oo. Wanta agarteef wanta dhageesse mun xebixebi. Homaa waan tokko maalan argees maalan dhagees gifti. Testempisiin hin jiru. Callis. Argitaa yaa Rabbi. Hiyyummaa koof ganna darba. Argitaa yaa Waaqa. Hiyyummaa koof. Hiyyummaa. Hiyyummaa koof. Hiyyummaa. Maanyatu. Askiraan muutan. Kan turee boletti ijoollee kana keessumsiisi. Ako.
Yeba konkolata wanna yaade keessa simbu kunarade brana keessa jedhoo kana jaarsi kee. Konkolaataanummaa kanuma isaati. Sanyii kokkopoofte? Naan jee nagatti. Surra ooko. Mucaa koo dhaqii gaafadhuun. Oo dhiifama. Mucaa keenya dhaqii gaafadhuun. Maaltu ta'e? Maal isatti baddee caaltu? Jira isattan badeettaniitu. Ergaa Rabbiraansii kaasii kennuuf yeroo hedduun si barbaadee si dhabe. Warra ollaa keen kooruu ta'een beeku yeroo namni gaafatu nama jalaa callisu. Kana egaa ergaa Rabbiraansii kaa'e. Dhiifama caaltu. Buna illee siin hin jenne. Homaa miti. Ulfaadha. Nagaan oola. Jedhi qaatis kottu na gaafadhu. Anis dhufee si gaafadha. Tole. Nagaan oola. Caaltu attam jirtu. Nagaasti dhaamuuf keessee argachuuf hin dandeenye. Akkas dhaqneef immoo yeroon koo muraasa. Yeroo ati xalaa kana dubbistu biyya keessa iyyuu hin jiru ta'a. Ji'a ja'a dura. Sifan immoo fayyaa ishiiti. Akka garaan haadhaas rakkisu immoo beekamaadha. Yeroo barbaadde warra koo bira dhaqxee ishee ilaaluu dandeessa. Yaada kee jijjiirranis achuma taa'uu dandeessa. Mucaa kee wajjin iddoo tokkotti akkan isin argadhu abdii guddaan qaba. Nagaan naa taa'e. Jaalalaaf kabajaan siif qabu yoomiyyuu akka hin jijjiiramne beeke. Nagaatti. Rabbirraa. Tala kun dubbate waa yaaduu har'a. Har'aa jedhau. Anoo samiidhumatu gadi dhiyaateen se'e. Dhugaa keeti. Oh yaaduddaan. Haati mucaa kanaa dhuftee turte. Yoo Mucaa koon ilaalettee dhufte ka? maal jettee garuu immaa mucaa ishee agarte? Maal abbaa ishee jetti nan ari'anoo? Harmeenii balleessite maal qaba osoo mucaa ishee agarte? Dhalaam waan dhalli nama gootu immoo Callis! Yeroo mucaan kun maqaan xuraa'u hojjettuu irraa dhashee sanaa olitti immoo hojjettuu isaa fuudhee nadheen gandaa bunatti hin dhudhu. Ani garuu gurra kootiin kana dhaga'u mannaa du'ee dachee kana ta'uu naa wayya. egaa takkas gooteef waan dhokatee hafu sitti hin fakkaatin. Baadiyyaa kasii ijoollee gaayaatti kasii musliimsite suuraa koo suuraa fakkii nama gaarii suuraa fakkii riyaa qulqulluu riyaa sansiniibbee riyaa gaafa rakkoo horii gamnochaan kee gootummaan kee bakkee ibsaa immoo
Immaanaa kee eenyatti yoo dhabdeen jikee gaariidha. Haadhoti hedduu si argatte. Kan lolaa gannaa si lolaa sanuu. Kan abbaa kee yoo dhabdeen bootii hedduu si argatte irraa si dhangalaasaniiru. Kan abbolaa firoota kee yoo dhabdeen si caalumatti argatteetta. Kun hunduu garuu si deebisuu hin dandeenye. Surraa komboo lapheen bara baraaf si boosse. Dura caala ofii kootiif himu. Kana booda arginu. Nagaatti surraa. Nagaatti. Ta'i. Obbo Suuraan hin jiranii? Ati maal taataafi? Hojjettuu isaanii hin ture. Eegaa nageenyi ta'ee rimmii kee baafadhu. Obbo Suuraan boqoteera. Maal? Nambade. Obbo Sanyiino. Innis deega hiriyyaan isaa boqotee booda hojii gadhiisee gara magaalaa Finfinneetti galeera. Maaliif? Yoon boosa ta'e ho'ichi kee imimmaa kee lolaatu karaa taatee sitti naa geessitu. Yoon kolfita ni taphatta ta'e immoo sagaleen kee itti naa hammatu. Kolfi keessa ta'e taphni kee karaa jala kana raasee laphee isaaniis akka dhagaa jabaate kana naa laaffisee liphii takkasii naa agarsiisu. Garaa isaanii ilaalaa. Dhiphii akka mucaa koo waliin nagarsiisa. Okay, bye. Marsi gargaaru obboleetti. Warra mana kanaa barbaadeen ture jiru laata? Haati mana kanaa maaluma? Manni kuni mana rabbirraa faa mana bodhugumaa faa miti? Obbo dhuguma. Maarree bari isaan eega mana kana gurguranii bakka kanatti galanii turaniiru. Nan goyomsiina. Tasgabbaa obboleetti. Nan goyomsiina. Mucaa kunaa fida. Kan kanaan achi mana kanatti rabbalatu bu'a. Jechuun waan ati anaaf haaraadha. Mucaa seettees immoo seentee ilaaluu dandeessa. Kottu. Natti argisiisuu dandeessuure. Maal? Mana isaanii. Obboleetti kun baay'een gadda. Anaaf isaaniin kan walitti fide faddaalaadha. Ani immoo eegan biyya hambaati biyya kootti eegan dhufe yeroo dhiyoodha. Baay'isee keessa isaas baay'isee hin beeku. Maalassi godhe. Maaliif mucaa koo wajjiniin garaa gara na fageessitu? Maali yaadatti? Baik gari. Mesti ya. Nanya tam? Jangan. Kurca sih udah flat.
Jabaatteetta. Maal jedhu? Akkami? Egaa barumsaa kee wajjin gara mana keetti. Galatoomii Dooktar Gargaarsaa naa gooteef baay'isee si galateeffadha. Maamti. Guyyaan jira mucaa kee akka nuti seenu. Omaa rakkoon jiru fayyaa ta'e. Hello. Harka fuune kurnaalaa Dooktara biraadha akkam jirtu? Oh, doktora attam jirtu fayyaa keessanii? Akkam kurnaalaa ammayyuu faanni isheen argamne? Eeni tadeemnee turre miseensota keenya wajjinis ilaalleerra. Cimnaanis gadi fageenyaan qorannoo irratti adeemsifnee dhugaadhumaan isiniin jedha doktor aanaa keenya keessa akkasiin hin jirre kumatti isiniin mirkaneessa. Maarree kana dachee moo samii seente jedhama ree kurnaala? Humna tokko gara aanaa limmuutti gad ergineeti miseensa achi jiranii wajjin qindoominaan qorannoo adeemsisanii akka isaan ilaalan gochuudhaaf ni yaallaqa. Kurnaala jechaan ittiin sin galateeffadhu hin qabu garuu. Homaa miti doktor, homaa miti ulfaadhaa. Steve. Play you. What? One game, one-on-one. Maal laalaa jirta? Oh, what? Your heart. Come on. You out of your mind. So what, you gonna bitch up? What's that supposed to be? Psychology? Look, I know why you broke up with me in college. And not that it wasn't messed up. Barumsa isheen tokkoffaa kan baateef jaalatamtuuf kabajamtuu kan taate mucaa koo. Yeroo isheetti kan akka gaariitti itti gargaaramtu badhaasaan fideef ama abbaa ishee harkaa fudhattu. Meen itti agarsiisi? Waatumti saaqil. Itti agarsiisi. Abbaa galatoomi. Ati abbaa gaariidha. Abbaa isa dhugaa. Dhuguma abbaa ta'e. Galatoomi. Galatoomi. Siif maal filannoo keetimii? Filannoon kee yoomiyyuu filannoo kooti abba. Badhaasa keessa hedduu jaalladheera. Amma waan tokko waa yaada keessa na dhufeef sin jeequ. Kophaa kun ta'a. You once said the reason I beat you was because you wanted me to. So? Mallaata kam mucaa kan takka akkas godhu. Siif maal taate? Maaliif natti namtu? Siif akkas gadditees ilaaluun anaaf akka du'a ta'e beeke. Yeroo akkas taatu akka lubbuun koo cinqamtus naaf hubadhu. Abbaa, anis akkasii gaddisiisuuf hin taane beeki. Kanaaf jedhee obsee. Maal siif? Abbanamfa harmootiin tufa. Abbanamfa harmootiin tufa.
Abbaayyoon dhufa harmee wajjin dhufa. Si dhageessa lammata gaafee ta'u si nan gaafate. Ani haadha kee miti. Gad deebii wayi. Kana dhaanii gombisanii. Siif maaf akkas yaadni si bada? Yoo waan fedhellee ta'e natti himuu qabdaa beeke. Jaalatu qabeelaa. Abbaa, nan jibbi ture. Maaniin si jibbu? Lapheesti jabaatu wanta of keessaa qabsitti fakkaataa siif. Waadaanaa seenika. Sifatiin beektu malee ati mataan kee anaaf waadadha. Waadaa bara. Abbaan koo sida. Harmeen dahee koo eenyudha? Eessa jirti? Jaamaa isaa taatu kan nama nagarre. Duudaa isaa taatu kan namaaf tolaan dhageenya. Naafa isaa taatu kan dachiirra foqoqtu. Haadha koo naa fidi. Badhaasa kee guyyaa guyyaan akkuma na badhaaftu kan haadha koos naa fidi. Siifeessaa akkasii jalqabuun beeku. Haati kee haadha gaarii akka taate garuu sittuun barbaada. Akkaatis gaaf tokko na gaafattu eegaan ture. Isaan dura haadha kee argachuuf ani godhanaaf hin milkoofne. Lubbuun hin jirtu jechuudha. Ragaa qubsaan hin qabu jiru siif. Garaa daldalaa socho'an turuu ishee akka tasaa naannoo dhabamu ishee malee waan hin beeku hin jiru siif. Maal wayya reega haadha koo osoo hin dharra'u osoo lubbuun koo ishee hawwatuun hafa jechuudha. Siif. Kana booda lama ta'anii barbaacha keenyatti fuuna. Yoo rabbi jedheen harkanna ta'a. Baakoo. Sin jaalladha. Abbaa yaada nama hawwatu gooftaan naa kennuusaaf nan galateeffadha. Sin jaalladha turuu. Haati keessa jaalatte. Akkamitti gargar baatan garuu? Seenaa isaa dheeradha siif. Yeroo roositti mamma keemii baana qilleensa fudhannee deebi'a. Siifan jedhee kan maqaa keessi mukaasa yaada kee caaltu. Maaliif akka siifan siin jette isheetu beeka garuu. Siifan ani haadha kee miti? Simboon baattee kan si guddistee haadha kee miti? Na tarrakaatee haadha koo jettuuf. Sirriidha. Isin lachuu haadha kooti. Isheen ji'a sagal gadameessa isheetti na baatte. Midhaan koo isa jalqabaa kan ta'e kan harma ishee na hoositti addadha malee. Maaliif sin barbaanne ree? Ishee yoo na dhalachuu keeyyuu raanfatteetti. Haati koo haadhan moo ishee raanfattu miti. Yoo na dirqiitu qabeeti malee. Maalitti beektati? Abbaan koo eenyummaa ishee natti beera. Irra caalaa immoo qaamni ishee gartokkenna keessa jiru ragaa naaf ba'a. Mucaan koo yeroo inni jiruura olee manatti galu dubbii akkasitti dubbattee mataa isaan nukkubsin. Waa'ee haadha koo irratti eenyu caalatti kan ciqqamu abbaa kooti. Abbaa koof immoo eenyuun olitti na yaadaaf. Kan hedduu na dinqu garuu yeroo waa'een haadha koo maaliif akka mataan isin dhukkubudha.
Hey sister. Akkamat? Oolmaan akkam? Bareedaadha. Jiru? Bareeda. Sirraa bareedee. Dhugaa jedhame? Dhugaa. Galatu. Keessumaa tokko ta'ee si eegaa jira. Keessumaa akkamii? Namaan beekuu ni miti. Dokter Rabra. Ati usii barbaadan malee barbaadu miti. Dhuguma dubbachuuf taanaan yeruma dubbaru guyyumaa irraallee maal akka ta'e hin beeksisanii. Egaa arri maataa ni turtamoo ni baata bokooti. Baddaleen ammallee wal jaalatu jechuudha. Isa keessa dhokadhe yoo nagee. Daannoo tamisti fakkaateeti. Atammayyuu akkamii dhugaatii kana yoo walitti hin araaramne? Yoomillee walitti hin araaramu. Madaan isaan uumame ammallee hin qorre. Hello. Doktor Rabbirraa barbaadee tan ture. Isaanuma harmeen isaanii fayyaa isaaniiti. Gurba, anillee sagalee koo jijjiirradheeni si gowwoomsuu barbaade akkamiin na barte? Harmee hanga fedhe jijjiirrattullee afurri kee shiboo keessa kutee qilleensa keessa qaxxaamure yeroo gurra koosee dhiiga keenya keessa oliif gadi onneen koo tamsaaftu. Lafeen qaama kee qaama koo tubdee jirtu. Walumaa galatti qaamni gartokkeen keenya keessa jiru eenyummaa isaa olaala jetteeti. Gurbaa, maal jecha akkas nama gammachiisu kun? Anillee burii laaqana akkana wajjin nyaattuu fi jedheetan sii bilbile. Boruu hin danda'u harmee haajaa biroo nan qabuuf. Affeerran kee dhiyeena oonuuf ta'e maal sitti fakkaata? Hin dandeessa. Tole gaarme. Abbaattis nagaa naayi. Tole tole. Tan siima. Borummoo 99 taanee dhufna. Dhibbayyuu ta'aa kottaa. Dandeessaa ree? Abshir. Tole harmee sin jaaladha. Anis sin jaalladha. Boruuf akkam gu? Leenoo boruun baadiyyaa waaniiru. Maal dubbatta? Mannoo naatiin natti ta'e haa jedhanii achuu ga'eera. Maal nagumaa miti? Naguma warra dubbisuudhaaf malee. Tole gaasanyii hojiin akkamire? Qaawwaan karaa suuraa gidduutti uumame kun akkamittiin cuqqaala malaataa. Keessumaa ammoo yeroo hojiin ta'u suma sunatti mul'ata. Hojiin calqabee darbe hanga tokko iddoo dhanga'u ture. Anis atis baqannee magaalatti galle malee. Akkuma isaa osoo hojii muxxuurratanii yoo lubbuun dabarte yoo kun gootummaadha. Kanaaf kaa suuraa isaa osoo uummata tajaajilu lubbuun isaa darbe kan jedhame siidaa yaadannoo kan dhaabateef. Siidaan isaa
hojii isaa gaarii kanan gaarraatti uummata naannoo sana keessaa hin baane. Ati waan beektu natti fakkaata. Kilinika inni calqabee darbe arra guddatee hospitaala yaadannoo surraa jedhamee moggaafamuusaa ana caalaati waan beektudha. Amala koo rakkisaa danda'ee bareedduu naa wajjin jiraate anaan na leenjise guyyaa 5 gidduutti busaan harkaa fudhate. Akkanan ta'in seenye. Kamittiin akkasumaan jettatii an qullummaan natti dhaga'ama. Siif rabnee? Eeyyeen abbaa kitaaba dubbisaan jira. Siif borga namoonni nan deemuuf waliin argamu. Buliin immoo. Bulu siif konkolaataa qabadhee waan nan deemuuf dafee hin deebi'a. Suuta jedhii of immoo hin ka'atiin. Abbaa koo. Oko. Sin jaalladha. Ani sin jaalladha turuuko. Ilkaa immoo. Yaa Waaqayyo, ifa kee dura naaf qabiif, guca kee naaf ibsiif, abbaa koo naa gargaari, haadha koo iddoo jirtu, abbaa kootti naaf mul'isi, haadhaaf abbaa koo tulluu naa godhi, gamaa gamanatti walitti naaf agarsiisi, haadha koo lubbuu ishee naaf eegi, osoon haadha koo hin argin. Najisi. Amin. Harmi hanga fedhi jijjiirratullee afur keessa keessa kutee qilleensa keessa qaxxaamure yeroo gurra goosee dhiiga keenya keessa oliif gadi onneen qotamsaaf lafeen qaama koo tuddee jirtu. Walumaa galatti qaamni gartokkeen keenya keessa jiru eenyummaa isaa olaala jetteeti. Waa'ee mucaa kana akka wal dhabsiifnu hin barbaada. Asisen deebisin ribuu abidda buute see godhe narraas mucaa koorraas fageessi. Kanan kana godhe immoo jaalala tokkicha ilma kootiif qabuuf ta'u sanaa beeke. Yakkatti na duraan lakkaa'in. Malo na bermata, nama nawang wame.
Doktor Abdiin qabdu. Harme. Caaltuun argadhe. Caaltu? Siif abjuu haa tumore kan akkamitti akkasitti hin beeku akkamitti akka tiitus naaf hin beeku haati kee caaltu. Maal? Takafoni hospitala beekan? Caaltuun du'in. Anduin caaltu. Mucaa kee ishee yaadaan dhibamte. Ishee halkanii guyyaa si iyyaafatu. Mee al takka milladhu caaltu. Anduin caaltu. Harme. Haadha koo, deessuu koo, hindu'in harme, hindu'in harme, hindu'in. Eelaa laphee kee cabse, mee ana dhala keetti himadhu. Jaalalaan ani siif qabu, mee qaroo koo keessa hubadhu. Si gaafannaan, si iyyaafannaan duuteetti naan jedhanii marme. Harme.
Agar